Baga siniin gahee iida baranaatti gammannee gammadaa musliimonni hundi nu warra baranaa hambara heegeree. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota chaanalii Faaya Oromoo jalatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii isiniin jenna. Kunoo iida haala kanaan xumurree, alhamdulillah, warra guutuu amataa deebi'u rabbi nu haa godhu. Musliimoonni hundi baga iida itti geessan, baga irraa hisbaataniin isiniin ja'a. Akka gaaritti iida gammachuudhaan dabarsine. Kunoo akkuma argaa jirtan nyaata iidaatu hojjechuu jirra. Maaliifii gaatii namni wayitii iidaa kana hedduu takka qophaa'aa iida fi akkasitti gara nyaatanis tahee iida akka ajaa'ibatti dabarsuudhaaf qophiirra jirra. Akkasii gaa hanga dhumaa sagantaa keenyatti nu waliin turaa. Ammaan tana shunkurtii ciraa jirra. Kun amma ibiddarraa kaadheetiin jira. Maaliif lukkuu godhuuf hin deema waan ta'eef. Akkasii gaa inshaallah hanga dhuma viidiyoo keenyatti nu waliin tura. Warri kana dura maatii keenya turtanis galatoomaa, akkasuma yaada babbareedaa koomentii jalatti nu qoodaa isiniin jenna. Dogoggorri jiraates nu sirreeffadha. Warri haarawaa gara maatii keenyaa dhuftanis achumaan gaa like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jenna inshaallah. Waa amma kunoo naa diimattee jirti. Akkuma argaa jirtan gaa kun akkuma itti fufee jira. Maashaallah. Guyyaa boru iidaati, qophii ajaa'ibarra jirra jechuudha. Gama busy turre waan ta'eef guyyaa san gadhiisuu hin dandeenyeef viidiyoo kana. Akkasii inshaallah mee hanga dhumaa nu waliin suuraan isiniin ja'a. Wow, baay'ee namatti tola. Amma waan itti goggodhamutti godhachaatiin jira. Amma kun shunkurtuma, shunkurtii fi zayita jechuudha. Akkasii gaa inshaallah. Hedduu namatti tola. Maashaallah. Iida gaarii, ayyaana gaarii warra kana matatti illee deebi'u nu haa godhu, warra gammachuun haaluma kanaan amatuu soomanas xumuratee iidas itti gahu rabbi nu haa godhu inshaallah. Akkasinis nin jaaga. Wow, amma lukkuutti naquuf hin deema kunoo. Lukkuu ciradhee, tolfadhee, dhiqadhee haala kanaan amma lukkuu itti naquuf deema. Akkas egaa inshaallah hanga dhuma sagantaa keenyaa nu waliin turaan isiniin jira. Wow, kunoo xumuramee jira. Lukkuun keenya haala kanaan xumurreeti jirra. Maashaallah, baay'ee namatti tola. Amma hallicha kurumbaa fi kana muggitti godhuuf deema. Akkasii hanga xumura viidiyoo keenyatti na daawwadhaan isiniin jaa. Maashaallah, baay'ee namatti tola. Achumaan gaa koomintii jalattis yaada keessan nuuf kaa'adha. Amma kun maajiin itti godhadhe. Wow, kurumbaa fi dinnichaa wal keessa qaaraa wajjiin baay'ee namatti tola, maashaallah. Haala kanaan kun distii takka dhaanfeen jira, ta lukkuudha jechuudha. Amma. Tan kurumbaa allichaa jechuu godhaa jira. Kanas xumureetiin jira. Gara xumurarra gaheetiin jira. Alhamdulillah. Amma kunoo qayyisiri kuni haala kanaan qayyisiris godhee xumuree distii sadii, walumaa galatti distii sadiin godhee jechuudha. Wow, maashaallah, baay'ee namatti tola. Gaaznis kalafaati, bakki nuti jirrus mana dallaalati waan ta'eef meeshaa wal cinatti hin arganne waan ta'eef, kunoo biddeenni kan biyya tanaatis hedduun bareedu, magaalarraa bitama waan ta'eef hedduun bareedu. Akkasii nuti hanga keenya nutti hin hafne godhannee jirra. Maashaallah, maashaallah irraa ji'a. Biddeenni garuu kan biyya teenyaa hin ga'u. Kanuma maallaqaan bitan hin ga'u. Guyyaa iidaa kana faana namuutu bitata waan ta'eef hedduu qaaliidha, hin argamu kunummaa nuyi. Akkasitti gaa haala kanaan xumurree jirra. Maashaallah, baay'ee baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuuf. Amma lukkuu jidduutti naqadhee cinaa cinatti jechuudha, bakka takka hallichaa, bakka takka qayyisiir, bakka takka yaani akkana godhamu shakkala. Akkasitti gaa kun haala kanaan xumurree. Maashaallah, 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 maashaallah ji'a, baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuuf. Yeroo nyaatan hedduu namatti tola, hedduu mi'aa wallaahi. Maashaallah, maashaallah. Kunoo barca saala kanaan dhiyeeffannee akkanatti kunoo gaa guyyaa iidaa irra kaa'achuu jirra. Alhamdulillah jennee akkasii iddoo murtaa'aa, iddoo gaa yaani meeshaan bakka wanni hundi bakka takkatti nu argamtu jiraachuu baannus, haa bakkuma jirrutti wama qabnuun iida godhachaa jirra. Maashaallah. Akkasii gaa yaada keessan koomintii jala nuukaa. Viidiyoon keenya xumuramee jira. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Hanga viidiyoo biraatii wal deemnutti nagaan nu tura.